Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Rise up. Stand in your feet from wherever you are. Who is joyful to the Lord? Relax. Gammada. Hallelujah. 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 Waridallala waribake. Amen. From the overflow. Me waribana kesa chalisa waribake duwaniyati. Amen. Waribake radu wamani kesa chalisa waribake rayati. Amen. Goodisa. Goodisa. Hey hey. It's
galata Isafilille Kunon tenata Jesus filla Isaf galata Isafilille Kunon tenata Megar jala warida desa warida galata kabdale Isaf galanin tawure Isaf galanin tawure Isaf soto filla shabayo Isafilille tawure Isafilille tawure Gadama jala Isaf galanin tawure Isaf galanin tawure Isafilille tawure Isafilille tawure Isaf galata Isafilille Kunon tenata jo Jesus filla Isaf galata Isafilille Ya jama Isaf galata Isafilille Kunon tenata Jesus filla Mukanke farsamento muramu Amma jela menoli keje chale nifsamu Innonu vive male ni chalta tundu marra Tullu gararra olane situjra megar bajra Mukanke farsamento muramu Amma jela menoli keje chale nifsamu Innonu vive male ni chalta tundu marra Tullu gararra labito kola faluta Situ jira Ay Situ jira Megar bajra Mukanke farsamento muramu Amma jela menoli keje chale nifsamu Innonu vive male ni chalta tundu marra Tullu gararra nabito kola faluta Situ jira Gadama İlla kasama gibi Gadama şobası Gadama gelesi Kille sulfinan akille saye Walit deme lafin kortahe Gadama Socha yurdu Dume sulfinan anno komarse Gara durako nadura tikse Şobası Kille sulfinan akille saye Walit deme lafin kortahe Dume sulfinan anno komarse Gara durako nadura tikse Arka kebir gagal yatırmadı lafını tanınadı Ciğeram gariçi ciğeram gariçi ciğeram gariçi ciğeram gariçi ciğeram Hiya gariçi sana ile sulfinan akille saye Walit deme lafin kortahe Gadama Dume sulfinan anno komarse Gara durako nadura tikse Şobası Gadama gelesi Kille sulfinan akille saye Walit deme lafin kortahe Namisa çorda saçaya Dume sulfinan anno komarse Gara durako nadura tikse Arka kebir gagal yatırmadı lafını tanınadı Ciğeram gariçi ciğeram
Straight your hands. Harka mirga dirisa. Stretch out your right hand. Harka bitaa laphee irra kaa'a. As you put your left hand over your chest. Warri nama gargaartan keessa deemaa. Ushers, join the congregation. Eewu bilisa ba'uu kan barbaadu. Who is willing to receive his own deliverance right here? Hidhaa gooftaan hin hiikne jira. Is there any bondage that the power in the name of Jesus cannot lose? Dhibeen guddaan jira. Is there a huge sickness? Ba'aa kan jirtan lixa kaaba kibba ardii kamirraa. From every corner of the earth. Eessa? Wherever it be. Siree rakkinaarra ciisaa kan jirtan. If you are on that sick bed. Kiraanchii baattanii kan jirtan. If you are holding that crunch right now. Darbadhaa ka'aa jajeeraati. Release and rise. Warras jirtan bilisa ba'aa Be jajeeraati. set free as I command. Bilisa ba'aa jajeeraati. Set free as I command. Bilisa ba'aa. Be set free. Qilleensa wayiitu gubaa'ee kana keessa fiiga. I see a wind moving through this congregation Qilleensa wayiitu fiigee namatti bu'a. and touching money heart right here. Nama kufee iyyee balaqqamuun arga nama baay'ee. Many are going to fail and vomit. Nama caraanuun arga. Many are going to shout. Qilleensa wayiitu fiiga humna qaba. I see a powerful blowing wind. Namatti bu'a qilleensi kun. When it is touching many people right here, Ola ka harki mirgaa. remain lifting up your right hand. Irraftanii irriba nagaa kan dhabdan. If you are unable to sleep, Hafuurota du'aa wajjin kan bultan. if you have been with a spirit of death at your night, Hafuurri du'aa kan si waamaa bulu. if you are being called by that spirit of death at the night, Kalee sukkaara coggaarraa waan adda addaa maqaa sagaltu kennama dhukkubi keessan garuu ijaaf ijoon qabu qoricha qaamtu hin fayyitanii mataa keessa waan lubbuu qabu tadeema warri kaan harka keessa warri kaan miilla keessa yeroonsaa amma. if you have been suffering of known and unknown sickness, the time of your healing is now. Yeroonsaa hamma. Now is our time. Namni mana harka mirgaa ol fuudhe yaa qilleensa waaqayyoo natti gali jedha ayyaati. Shout, precious spirit of the Lord, blow into my life. Isan fuudhee dhufe fuudhee galuudha ayyaati. For I will never take home whatever I brought here. Omni na nyaattuedha. A power devouring my health. Omni du'aa. You power of death. Abaarsi. You power of curse. Iyyumni. Poverty. Aangoon xibaaraa. Power of witchcraft. Maqaa koo irratti. Made upon my name. Footoo koo irratti. Upon my picture. Kan hojjetamte. Irriba kan na dhawwitu. The spirit of affliction in their dream. Kan na jeetu. Abjuu koo kan qabde. The spirit holding my dream. Balbala koo kan cufte. Locking my doors. Amma narraa adda baataa. Now you will be separate. Narraa adda baataa. You will be separate. Ol kaasa harka mirgaa. Remain lifting up your right hand. Afura dukkanaa mataa qabdee laphee qabdee kan jirtu. Afura Your dukkanaa. spirit of darkness holding their heart and their mind. Afura xibaaraa. Your spirit of witchcraft. Afura budaa. Spirit of evil eye. Afura maraachaa. Your spirit of madness. Afura sirbaa. Your spirit of sing. Afura dabtara irratti hojjetamte. Your spirit made upon their exercise book. Rifeensa mataa kan kutte. Made upon the hair of their head. Ilawaagii gaaddidduu kan waraantu. You spirit of shadow striker. Afura maraachaa. You madness spirit. Harki mirgaa ol ka'u. Afura dhukkubaa. You power of sickness. Afura dhukkubaa. Spirit of sickness. Afura dhukkubaa. Spirit of sickness. Afura du'aa. Spirit of death. Yuusifar. You Lucifer. Saaxinaa'eel. Satanael. Omni ba'a biiftuu. Power from the Omni east. lixa biiftuu. Power from the west. Omni kaabarraa kibbarraa dhufte. Power
Ephraim knows ill. Umnabdi kutanna. Power of discouragement. Abidda sitti naqeera. I set you on fire. Abidda sitti naqeera. I set you on fire. Abidda sitti naqeera. I set you on fire. Abidda sitti naqeera. I set you on Abidda fire. sitti naqeera. I set you Abidda sitti naqeera. on fire. Abidda sitti naqeera. I set you Abidda. on fire. Abidda. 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 Fire. Qaba qaba. Hit. Shiba pa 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 pa. Reka jappi hele, reka jappi hele. Reka jappi hele, reka jappi hele, reka jappi hele. Kotuba ilman dukkana lafa jirtu. You, children of demon and darkness, Kot. come out. Kot kanyatu. You, devourer spirit, Arka mirgal fuda. remain lifting up your right hand. Kotuba. Come out. Out. Ergama fura qallu. Ergama fura digimti. Ergama Satnail. You messenger Ergama of Lucifer. Lucifer. Arke mirgaula ka re. Arke mirgaula ka. Remain lifting up your right hand Arke from wherever you are. mirgaula ka. Remain lifting up your right hand. Reka jappi hele. Arke mirgaula ka. Nanarga. I'm saying, Nanarga. I am looking Umni waaqayyo gooftaa macaatti dhufeera. when the mighty Nanarga. power of God of hosts is moving. Isa si nyaatu abiddi waaqayyoo nyaachuuf dhufeera. The fire of the zeal of God has come against Siyaasa diina wajjin Yesuusadha. the spirit devouring you. Amantiidhaan. Jesus. Yesus. Shout. Jesus. Isa dhuma. Yesus Kiristiyoos. Jesus Christ. Yesus Kiristiyoos. Jesus Christ. Wama. Yesus Kiristiyoos. Jesus. Jesus. Afura digimti, afura bofa. You spirit of serpent and the magic spirit Afura of bofa. serpent. Baida. Out. Afura bofa. Out. Afura bofa. Afura bofa. Afura dua. Illuminatin. Baida. Cirana batna. Disconnect. Cirana batna. Disconnect. Cira. Iga wali chatin. By the power of the blood of the Lamb. Omna setana kuta. Cheni rakina. Cheni dua. Ergamanu kana. Nyatam dugati baru mari tigangal. Ergama legion. Afura dua. Para. Nyatam dugati baru mari tigangal. Samuka bekan jero. Para. Harga kesa kacau umna diga Yesus itu. By the power of the blood of the Lamb. Si bararera. Mana ke bararera. Nada ke bararera. Ojerka ke bararera. I rescued your house, your home, and your generation. Watch a screen. Watch. Keep watching to this spirit of beast and dragon. Milikita ke agarsiise. Watch. Show us your sign. Watch.
cabseera gaanfa diinota kee. I break the gate of hindrance. Cabseera gaanfa diinota kee. I break the veins. Diigeera goddoo diinota kee. I destroy the tent of your enemy. Eewu kana manu. Welcome back to this. Danqaraa sibiila borojii. The gate of brass Keenya sibiila diimaa. and gate of iron Cabsee kaaseera sirraa. is broken. Cabsee kaaseera. It's broken. Cabsee kaaseera. Broken. Cabsee kaaseera. Broken. Cabsee kaaseera. Broken. Nagaddee milkaa'u kan dadhabde irraa kaasee milkaa'i. Have a success from this day. Barattee milkaa'u kan dadhabde irraa kaasee milkaa'i. If you have been failing in your academy, have a success from today. Gaa'ilaan, In your marriage, hojiin, in your career, hafuuraan, in your spirit, gama hundumaan every direction. labseera milkaa'ii dhiiga olichaatiin. Receive a success as I declare. Labseera sirratti milkaa'ii dhiiga olichaatiin. Receive a success as I Milkaa'ii, milkaa'ii, have a success. milkaa'ii, Succeed. milkaa'ii, Succeed. milkaa'ii. Succeed. Succeed. Afuramaatan. Nusadira. Isabaya barbanna. Bofa. Gararra. Jowe. Gaararraa, boofaa, jawwee. Bineensa sadan isaanii agarsiisi mallattoo. Mallattoo kee sadan isaanii agarsiisi. Daf. Kan boofaa agarsiisi. Keep watching to the spirit of serpent manifesting himself. Kan Keep boofaa watching. agarsiisi. There's the spirit of serpent. Amala maaliiti kun? Bofa. Mallattoo maaliiti? Bofa. Keep watching. There's the spirit of serpent. Akka inni arraba isaa godhu. Irraa kaasee sirratti labseera humna dhiiga olichaatiin. I declare from this day by the power of the blood of the Lamb over your life. Abjuun kee hiikameera. Your dream is Hiikameera. released. Hiikameera. Release. Hiikameera. Release. Hiikameera. Released. Your dream is released. Maal keessa keesse? Maal irratti hojjetta hidhiin? Maal keessa keessa. Maal irratti hojjetu. Tokko lama. Stretch out your right hand from wherever you are. Namni amanu jiraas. Is there somebody that is able to believe? Inni qabu. Seenaa kee har'aa miti isa borii argaan jira amantiidhaan. By faith, I am looking to your future picture. Pikcheriin kee borii sarraan fakkaatu. You will never remain the same as today. Si bari'eera dhiiga olichaatiin. Your daybreak has come. Si bari'eera dhiiga olichaatiin. Your daybreak has Si come. bari'eera. Your daybreak Si bari'eera. has come. Si bari'eera. Your Si daybreak bari'eera. has come. Bari'eera. Your morning has come. Hojiisa. Ishee manni qabu shonkoraa. Nagadata. Irratti cufuu fedhee cufee. Akka inni warra isaa gatee. Badu. Kan biraa immoo. Akka inni nama fuuldura. Namaan hin qixxaanne. Mana barraa'umsa. Bring out. Out. In Jesus' name. Mataa diina kootii buruqsite, aangoo diina kootii caccabsite. Har'aan nageessee tayaa gooftaa, dhaabadhee siif galcha gaalataa. Har'aan nageessee tayaa gooftaa, dhaabadhee siif galcha gaalataa. Mataa diina kootii buruqsite, aangoo diina kootii caccabsite. Har'aan nageessee tayaa gooftaa. Dhaabadhee siif galcha gaalataa. Eewu kan amanu. Who can believe this? Har'aa kaasee mataa diina keetti buruqseera dhiiga olichaa. Buruqseera. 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 Buruqseera.
From today, the head of your enemy is crushed into base. Qabaddo sinukubu touch. Hold wherever you are feeling a pain. Touch your stomach, your kidney. Sammuu Qabaddo sinukubu. All over your body, you are feeling a pain right now. Touch by your hand. Ukuba duara. From that, Abar sarra. sickness to death and the curse. Virus igaragararra. From any different form of viruses. Labsera bilisa ba. As I declare, be set free. Set free. Set free. Kanamantan bilisa, you are free, you are delivered. If you believe, Birmadu Bataneto. Maal jenga beerat. Ba kan jirtan lixa ba kibba ardi kamera. From east, west, north, south, every corner of the earth. Ajajera bilisa ba. As I command, be set free. Bilisa ba. Be set free. Set free. Set free. Set free. Set free. Shitata papa omda diga olicha laftike bari era. Your daybreak Bari era. has come. Bari era. Has come. Bari era. Has come. Bari era. Has come. Bari era. Your morning has come. Thank you. By the power of the blade of the Lamb. Comandera! Sasa fidi. Walitika ba. Gather them together. Gather. Koko lama sadi. Agofta Yesuse. Gara sanat. Gara yura tayo. Jaja, saya mana nama tigashe. Go. Hallelujah. Be free. Be free in Jesus' name. You spirit of sickness. Out! Gamme. Touch. Yeah, touch. Saduma Mama. Be free. Bishaaniif zayitiin sirka jiru ammaa kaasee dhiiga abiddaa. And oil with you and water with you is his first blade and the fire. Hey! Buqqisaa ol qabaa. Lift it up as you open it. Hey! Fidee dhufe. Come. Warri biddan dafa. Watch a screen. Come on. Maal keedha? Obboleettiidha. Maal ta'e naa fidde? Nu tureera. Maaltu dhukkubaan? Sammuu? Of hin beeku naa fidde? Gaggabsaa. Irra ture bara jireenya isaa yoo. Bara jireenya isaa. Har'aa kaasee dhiiga olichaan sammuun normal human being. You are free. The man of God declared the spirit of restoration over him. Now he is set free. Dhiiga abidda bishaan kun ammaa kaasee. Blade and the fire is it his force. Zayitiin kun ammaa kaasee dhiiga abidda. Blade and the fire is this oil. Gamme. Ishee sana No, koi. Leave her. What is it? Ab ishee. Ati eenyu jedhi ishee sanaan. Ekotaadha. Afuura ishee shaniitu mucaa kana. Abidda dhiiga bishaan kun. Blade and the fire is this water. Abidda dhiiga zayitiin kun. Blade and the fire is this oil. Abidda. Fire. Abidda dhiiga. Blade and the fire is it. Abidda dhiiga humna dhiiga olichaati. Fire and the blood is it. Abbaa manaa ishee jibbisiise. Maasi godhennaan. Anaan beeku. Beektaa dubbadhu.
Abidda dhiigaa. Lead and the fire is it. Iddoo bishaan kun ga'e afurri jireenyaa akka ga'u ajajeera. Wherever this water locate, I Itti declare gali afura gooftaa itti gali. and command the Spirit of God Itigali. to locate. Itti gali. Come into it. Itigali. Come into it. Come into it, precious Spirit of God. Afura kee itti baafadhu. The Spirit of life, Spirit of life. Har'aa kaasee iddoo zayitiin kuniif bishaan kun ga'e. Wherever this anointed oil and water locate, Godoon seexanaa akka diigamu ajajeera. I command to any tent of demon to be destroyed. Warra wallaansoo siin qaban sa'aatii kanaa kaasee paralyzed godheera. I command paralyzed to the spirit of struggle against you. Humna dukkanaa wallaansoo siin qabu paralyzed godheera. That spirit of darkness fighting against you is paralyzed. Dhiiga abiddaa. Blood and the fire is it. Dhiiga abiddaa. Blood and the fire. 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 Dhiiga abiddaa. Blood and the fire is it. Dhiiga abiddaa. Blood and the fire. Dhiiga abiddaa. Blood and the fire is it. Eewu kan amanu. Who can believe to this? Ammaa kaasee ajajeera dhiiga olichaatiin. Henceforth I command by the power of the blood of the Lamb. Humna araara Waaqayyoo. May you receive the spirit of Eebba Abrahaam. God's mercy and Abraham's blessing. Kan Isiyaaq. Of Kan Yaaqoob. Isaac and Jacob. Abjuu hiikamaa. Meaningful dream. Mul'ata hiikamaa. Meaningful vision. Gara keetti ajajeera sibat. Receive it as I command to you. Tokko. 1, Lama. 2, Sadi. 3. Sibat. Receive it. Rejoice. Gammada. Adda keessan irratti fannoo godhaa. Make a cross over your forehead with this anointed oil and water. Bishaanichaaf zayitiidhaan godhaa. Make a cross over your forehead. Confess your freedom. Confess, confess, confess. Achumaanis birmadummaa keessan ofirratti labsaa. Confess your freedom. Birmadummaa keessan ofirratti labsaa. Cheeniin rakkinaa citeera kan amantan. That chain of poverty is broken. Saayikiliin rakkinaa citeera. That cycle of poverty is broken. Maffataatachuun awwiju. Maffataatachuun awwiju. Confess your deliverance. Awwiju. Confess, keep confessing that you are delivered. Namni tokko na wajjin ani bilisa ba'eera jedha. Confess that I am set free. Ani fayyeera jedha. I am healed. Ani eebbifameera. I am blessed. Ani bilisa ba'eera. I am set free. Ba'eera. I'm set free. Ba'eera. I'm set free. Nama lama sadiif gammadaa. Rejoice, rejoice. Congratulate your neighbor as you rejoice your deliverance. Rejoice. Rejoice, rejoice. Gammada, gammada. Hiikamtee ta'edhaani. Congratulate your neighbor that you are delivered. Rejoice. Matadina koti burusite, angodina koti jajabsite, atarana gesete yagota, dabadesi lachagalata, arraga unkenya gota jalala geti, Jesus jalala geti, tifarfana wa etola geti, gati ombarbadu malsiblana undumtu ganketi, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar arraga unkenya gota jalala geti, Jesus jalala geti, sifarfana wa etola geti, gati ombarbadu malsiblana undumtu ganketi, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar sageti, oh fodo galanar arragaun kenya gofta jalala geti, Jesus jalala geti, si farfana wa etola geti,
gati wambarbadu mal siblana undumtu kan keti oh fodo galanar saketi oh fodo galanar saketi oh fodo galanar saketi oh fodo galanar oh fodo galanar saketi oh fodo galanar saketi nafse ለመለመቼ ጌታ ስላገኘቼ ለመለመቼ ነፍሴ ለመለመቼ ጌታ ስላገኘቼ ለመለመቼ የደረጓ ጠምተን ዓለም ልሞልኛል ጽዋዬን ደሞ ጌታ ሞልቶልኛል በሞት ጥላ የቱ ያስፈራኛል